Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Daawwattoota peejii kanaa, daawwattoota yuutuuba kanaa. Yoo fe'isaa ta'e daawwattoota tiiktooka kanaa harka isin fuunee bakka jirtanitti salaamanni rabbii isinirra haa jiraatu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. An Ahmad Najjaash Muhammad Ibrahim Qaasim Ali Waday. Akkasii jecha. Har'aan tanaa gamanaan gama social media sheekh keenya Sheekh Jamaal Haajiitiin walitti dhufnee gamanaan karaa mirgaatiin kana argaman abbaa peejii tanaa, abbaa yuutuuba kanaa, abbaa tiiktooka kanaa sheekh keenya Sheekh Jamaal Haajiiti. Hasaa qofallee haa ta'u miidiyaan isaa hasaatii miti hawaasaati da'waa irra dalaganii akkasuma ustaaza keenya ustaaz Anas Mahammad munshida beekamaadhaa fi akkasuma munshida qofaa miti nama kitaabaa nama da'waadhaa kan nuti qabnu namoota minal muta'athiriin warra ta'asiira fidu jirurraahi yeroo ammaan tanaa keessatti qabsaa'ota yeroo dabreetiif yeroo ammaati nuti hanga kanaatu inshallah waliin ta'ee bu'aartii gabaabduu waliin goona inshallah isinillee bakka jirtanitti bu'aartii teenya tanarraa qooda fudhadhaadhaa isiniin jenna irra deebinee salaamanni keenya kan gartee magaalaa Harar magaalaa Adaree biyyoodhaa biyya Imaamoo Ahmad biyya Amiirotaa biyya kabajaa biyya ulfaattuu biyya jaalalaa biyya gizee hunda rabbiin hawaasa sii mataa ol qabe achirraa salaamanni keenya nagaan isin haa dhaqqabu isiniin jenna. Arraan tana mata dureen teenya taqabannee isinii dhufnu you know social media. What is social media? Yeroo ammaan tana hiikan social media dha maali waan jiru irratti marii bal'oo ka goonu taha. Akkasuma social media da'waa keessatti faayidaan isaa gaheen inni taphachuu jiru maalii fi social mediaan ka gartee sheekan da'waa irratti dalagan munshidoonni da'waa irratti dalaganii fi social media kan akkami garaagarummaan isaanii maal fakkaatti waan jiruuf waliigalatti ati naannoo tanarra turarran tana. Maaliif qabxii feesiftuu waan taate jecha miidiyaan qabxii jabduudha hawaasa keenya waan sirriitti hubachuu qabnurraayi qabxii namuu bakka jiru irra mari'achuu qaburraayi qabxii namuu maal godhuu qabnu jedhee irra dubbachuu qaburraayi mee ergaan hangana ibsee kallattumaan karaa sheekan keenya lamaanitti haa deemu abbaan manaa yoo kabbir kabbir illee irraa dhaabbanne abbaa manaa irraan tana dhiifama gaafanna akkas inshaallah naafi ustaadha nasaa dubbannu. Rakkoon gafa. Marhaban salamtaan ajaa'ati cooda gaa isin lachuu baramma hangammaa waan waraabnee dhaggeeffanne bar sagaleen biraa keessa seenne. Ayyee bismillah alhamdulillah asalaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam daawwattoota hordoftoota yuutuuba sheekha keenya kabajamoo jaalatamoo Sheekh Jamaal Haajii akkasumatti toora feesbuukaatiin isaa ta'uu gara tiiktookiin warri isaan hordoftan hundi keessanuu duraan dursa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jenna. Alaikum assalaam warahmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah gaarraa akka jarraa ta'e kanaan dura walitti dhufnee wajjin teenyee yuutuuba tokko irratti yookaan nama tokkoof sagantaa waraabnee hin beeknu tunta duraati. Fuuldura yoo rabbiin keenya fedhe haalli amma eegalle kun kan itti fufu. Yeroo biraanis waraabeen yuutuuba kiyya irratti yookaan feesbuuka kiyyaa gadhiisaa Ahmad Najjaashii sanuma Sheekh Jamaalis homaa ofu jiran. Wanni kun waan uummataa waan hawaasaa waan ta'eef Sheekh Jamaal qofti hin qabu kuma Ahmad Najjaash jaan anis wajjin qaba inninis wajji qaba isinis wajji qabdan nu hundi keenyaa wajjin qabna. Kanaaf waan walii keenya waliin qabnu waliin taanee guddisuu qabna nama tokko irra dhiisuu hin qabnu waan jiruuf har'a waliin dhufnee yuutuuba sheekaatiin waa isinii waraabaa jirra isinis nu hordofaa. Akkuma nuti Sheekh Jamaalii wajji qabna wajji guddisuu qabna wajji irra dalaguu qabna jennee biratti argamne isinis wajji guddisuu qabna wajjin dhageeffannee sheer goonee laayikii kommentii itti kaninee jajjabeessuu qabna jettanii bakka jirtanii meeshaan tun yuutuubni kun keessan ta'uu beektanii akka hordoftan akka wal hordofsiiftan asumaan isin dhaamuu barbaada. Ahmad Najjaash yoo lamada deebi'anii carraan alaata walitti deebina. Sheekh Jamaal dura asootti kun ulfaateen beekaa gabaabsiisa. Sheekha salaamtallee nuuf jettan achumaanuu jechuudha. Mee feesisummaan da'waa islaamaa keessatti feesisummaan yuutuubaa feesisummaan feesbuukaa haa ta'u feesisummaan gartee sooshaal miidiyaadhaa maalii waan jedhu odoo waliin kaafne barbaachisummaa isaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Duraan dursee hawaasa keenyaaf anummaan as keessaa dubbachuurra obboleewwan kiyya qaqqaalee kana as keessaa dhiheessuudhatti gammachuun dhagahame kana baganaa wajjin hin gammaddan hin jaan. Mashallah. Takka. Isin lammaffaadha. Waa'een miidiyaadhaa sooshaal miidiyaan ati kan Fakkeenyaaf obboleessi keenya Aman Najaash daawaa irraa godhu haa ta'u, kan Sheekh Anas irraa godhu haa ta'u, kan nu bira hin jirre kan irraa godhu ta'u, nuti ta'u akkuma masjiida tokko abaluutti imaama jechuudha. Bar masjiida Sheekh abaluu jedhi nagarre. Isaatti imaamaaf. Maqaa isaatii yaa'u malee. Maqaa isaatii yaa'u malee masjiidni kanuma hawaasaati. Wanni da'awaadhaa, wanni waan dhuunfaadhaa, waan duniyaadhaa irratti hin dalayne, wanni hawaasaaf irra gurmeessan. Akkuma isinuu dubbattanii keessan ta'uu ofiin itti isin yaame. Ganaallee hayyoota akkanaa kabiraalleen asirraa yaamama. Duraan dursee keessummoota keenya. Bakka nuu kennitanii qadrii nuu kennitanii nu afeeruu keessaniif guddaa nuu galatooma ulfaadhaa isiniin jedhe nama wal beekuu qadrii walii kenna. Isin waamicha kiyya awwaattanii dhuftanii asirraa naa dubbachuudhaaf anis 2000 uummanni 6 miliyoona 2 ol galatoomaadhaan isiniin jaa. Kanatti aansuudhaan gaa waa'ee sooshaal miidiyaa irratti nama hedduu dhiibeetti na naqe. Maal jenii maal naan jaan seeta. Mee yoo ta rabbii dhufte jen amriin rabbii dhufte yeroon ammaa xiqqaa duuti xiqqaan hin biran kottu guddaa biran kottu mee maaltu sirraa hafe himee jen. Barsiimi jen warri gartee aartiin adda addaa yuutuuba baneeti. Achi keessa guutamee umrii waan umrii dhiiroo umruma isaatti inni waan kana dalage. Inni hamtuu silaa umrichitti haftuuf achi dalaga. Ati khayrii si haftu tam qabda. Mee eessa jirta mee naan jedha. Duuba ammas waan nidha. Waa'ee yuutuuba irraa olola tokko ka dura deemu tokkoon arge. Hedduu ololli dura deemu waa'ee maallaqa. Namni hundi yuutuuba dubbatan inni maallaqaafi. Inni maallaqaafi. Akkamiin si ammas waan gartee hogguu gabbaan hoggusuma maallaqa harkan. Mee cumaanuu sheekha jidduutti gaafii kiroos jaansan si gaafadha. Makiinaa abba meeqa qabdaati? Ani moo takka hin qabu. Takka hin qabu. Akka yuutuuba irratti ni ilaalu. Manni keessa teenyee daawaa goonoo kana jechuuti. Ni beekama. Siif gala miree. Sadiif baga gaafatte maaliif tana gaafatta garuu? Jechuun gaa yoo akka ja'an kana taate. Makiinaa 4-5 tarreessuu geessee dubbiin akka ja'an sanii miti. Akkasii miti. Da'waa dhaamsisii gahuudha. Yaadni bakka gahuudha malee kaayolleen akkasii miti dhugaan jirtulleen akkasii. Irra bar waan yoonii fi faayidaan gaaf tokko jiran qaallacha gowwaa tokkoon mee faayidaa gurraa himi jedhanii jiran. Okay, mee himi jennaan faayidaa gurraan hin beeka jee. Maal jennaan manzaraarra kaayyachuudha kaayye. Dhalaan ammoo garuu manzarallee irra kaatanii beeku. Dubartiin ammoo farooratti dirachuudha kaayye. Laal dhageewudha jechuu dhiiseeti. Faayidaa tana dubbate inni. Faayidaa irraa boodaa dubbate. Irraa macarrashaadha. Kunis maaksii namaa qaba jira. Kunis maaksii namaa qabaa jee. Akkasitti wanni inni jechuu barbaade. Waan faayidaa irraa boodaati amma gaafii dandeettii irratti hin sii deebi'a. Barbaachisummaa isaa gaafa duraa guu alhamdulillahi rabbil aalamiin sheekh irraa qaraanu. Faaruun ka rabbii aalama sadeeniiti nuun jee. Aalamni sadeen aalama jinnii, aalama namaa, aalama malaayikaatiimi. Amma guum yuutuuba seene maaliin arge? Aalamni 4 ta'uun arge amma. Aalama qilleensaa, aalama onlaayinii. Amma asuma kaa sheekan alhamdulillahi faaruun rabbii aalama 4 qaba. Ilaa ammatti ganaallee kabiraa dhufuun balaa beeku. Nuti ammaaf aalama qilleensaa tokko garre. Barbaachisummaan isaa wanni da'awaa sooshaal miidiyaa irratti da'awaa godhuun hammam takka barbaachisoo ni feette. Arraan tana shamarran keenyaa jira kan mana arabaatii fi bakka biraa dalagu kan majliisa dhufee qara'uu hin dandeenye. Nama meeqaa jira kan hojii mootummaa qabu. Isaaniin haasoo sheekanii dhaamsa sheekanii harkadha jiru. Harkadha jiru. Kan hojii mootummaa qabu jira. Kan ganama achi bobba'u kan guutuu akka harkachuu hin dandeenye jira. Namoota addunyaa tanarra lakkaa'ee fixuu hin danda'u. Barbaachisummaan isaa akkuma lafatti barbaachisaadhaa daran ada'aafa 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 dachaa dachaa. Miidiyaa irratti sooshaal miidiyaa irratti da'awaa godhuun barbaachisaadha. Aalama keenya kan cirra jiru sun dhaqqabuudhaaf jechuudha. Gaafiin ta duraan duraa tanaa taniin ammoo jalqabee itti seenee takka eegaan itti jalqabe. Mee guutaa ustaazanas gaafadhu. Ayyee. Mee feesummaan isaa tana ennee miti. Waan kana akka ni jira sheekan bakka tanaa maal goe bara nama tokkootu sheekan arabaa kana. TikTok irra jira isheenni. Maal jeeni wayi hadiisa tokko dabarse isheenni. Sheeka maal asii goota jee komentii katabeef sheekaa. TikTok irraa maal goota jechuusaati. Ayyee. Sheeyni waan san viidiyootti dalage. Sheeyi san ni jaaladha ni hordofaa. Wanni asii godhu mucaa kiyya jeen. Daansirraa si dhorka jeen. Akkasi. Rakkoorraa si dhorka jeen. Jahannamirraa si dhorka jeen. Badii adda addarraa si dhorkuuf bakka tana dhufe malee ana bakka tana maaliin godha jeen. Bakka ati Si jechaan taa'a malee ifi jechaan taa'u jeen. Bakka ati jirtuuf hin dhufe. Si jechaan dhufe. Akkasi yoo nifi keessaa baane yoo nifi sheekan keenya dhaabbatan sheekan keenya masgiiduma qofa yoo galan rakkoon uumamtu maali? Waan jedhu irratti mee faallaa saniitiin jechuudha feesummaan isaa akka jirtu taate maaltu uumama yoo nifi keessaa yaane keessa jiraachuu dhabuun keenya hiikkaan isaa maali? Suni bee waan kaa'u. Akkuma hadiisa nabii keessa jiru bara salawaatu rabbi wasalaamu alayhi wasallam. Alaamaa qiyaamaa irraa jedhanii nabiin nu himan. Ilmiin xiqqaachuu wallaalli ballachuu. Alaamuma qiyaamaa tana nabiin jansan tucha gubbaa aalimni achirraa dhabame taanaan maaliif jennaan aalimni kun achi gubbaa dhaqee ilmi hima. Amma fakkeenya olaalle sheekonni keenya hedduun achi gubbaa gaafa feesbuuka gubbaa fatwaa godhan barumsa adda addaa gaafa dabarsan dirreen san dirree maalii taate dirree kitaabaa taate dirree sheekanii taate dirree ilmii taate. Ilmiin ichi gubbaa ballachuun alaamaa qiyaamaa san xiqqoon irraa achi dhiibu jirti. Yoo isaan ichi gubbaa dhabaman wallaalaatu ichi gubbaa. Nama taatu walaaluun dhiisu. Nama walaaluun dhiisu. Ammumaa bar nama hadiisa himurra nama quraana himurra nama waan gaarii himurra nama waan hamtuu dalaguu fi khatabaa fi qofla dalagu nama diraamaa dalagu san tura laalama. Harumee sheekan tokko tokko ammallee ittiin ni jiran sheekan. Harmattuu jiran kana jechuudha. Yeroo jalqabaatiif sheekonni keenya hangummaan silaa beeku fasaad buuk jedhanii feesbuuka kana bar jalqaba feesbuuka qabaachuu turre. Ichumaa yuutuub dhufee heddummachaa dhufte hundi. Kitaaba badii jedhanii namni irraa fagaate. Irraa fagaannaa maaltu jira gale warri badii akkuma jiru jira gale. Namni gaafa ol seenu walaaluun dhiisu. Intala qullaa achi gubbaa sirbitu harka gurbaa achirraa waan hin taane haasa'u waan hin taane agarsiisu harka kana kana keessatti aqliin namaa badaa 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 ijji namaa adadduma hamtuu laaltuun namni hamtuu keessa galaa waan akka nama santeen taajee shee jaabirii gaaf tokko waan takka gaafannaa waan jee yaa ijoollee teenya biyya teenya balaa dila tana waan qabnu ammallee dubartoonni biyya teenyatti hafan balaa dila isin gartan tana agarre isinis wanni isin balleeyse eeguma dhuftanii yuutuub kana laaluu eegaltan booda akkana baddanii jeen gaafii hamtuu takka gaafatan wanni kana isin balleeyse biyyarraa yaatanii haalli nitorkii isinii mijaa'e waan hamtuu laaluu tana jeen akkuma isaan jaansan namni keenya waan hamtuu jira waan hamtuu jira laalu hojiin garsiisuu fedha waan hamtuu jiratti arge hojiin garsiisuu fedha kanaaf barbaachisummaan isaa dirree leenci irraa dhabame jaldeessaa irraa baroota akka jaansan jaldeessaa irraa boqqisa akka jaansan namni caalimaa namni waa beeku bakka tanaa bannaan nama hamtuu dalaguutu ichi gubbaa dhufee waan hin taane dalaga amma fakkeenyaaf gaafa warri amantii biraa qabu dhufee amantii teenyaaf dhiibbaa yookaan faallaa amantii teenyaa as gubbaa waa agarsiise sheekonni keenya kumaatamaan ol yaa'anii waan san deebisaa godhan yoo ergamaan keenya tuqame salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ulbaanii deebisaa godhan yoo wanni amantii teenyaa wal faalleessu takka amantuma feete irraa gad dhufte deebisaa oguma sadi kannaniif yoo isaan hin jiraanne eenyu kannaaf arra sheekonni osoo dubbachuullee baatanii ijoollee teenya achi gubbaa jirtu kannaaf eenyurra dhaala waan kana sheekota achi gubbatti gaafa amantiin teenya tuqamte egaa gaafa amantiin teenya tuqamte achirra ol bee sheekni kunis waan kanarra raddii godha kunis ol bee raddii godha kunis ol bee raddii godha akkamitti amantiin teenya tuqamte akkamitti nabiin keenya tuqama jee kanarra hawaasni maal barate nabii keenya tumsu barate salawaatu rabbi wasalaamu alayhi amantii isaatii tumsu barate. Faayidaan amma arkamtee yoo sheekonni dubbachuu baatanillee caataanillee walitti daawwatan hatta artistoonnillee hanga wareegama lubbuu nabiif kafaluu takkatti falmuu fi eegalanii jiraniin baana. Kana eenyu dhaalchise qalbii hawaasaa keessatti eenyu uume warra achi gubbaa ol bee haasa'u jiru. Sheekan ol Sheekon ol bee waa gorsu jiru. Kana kanaaf barbaachisummaan miidiyaadha akkaan akkaan keessumaa'u namni isin barbaachiftu nama islaamaati. Ablee qara lamaati kumenne kun gaarii murata kaan hamtuu murata. Yoo warri gaariidhaan muratu kun jalaa hafe warra hamtuu san qofaatu hamtuu irra dalaga. Gaafas inni dalagu san ni khasaarama hawaasni keenya dhaqee isa daawwatu ni khasaarama aalamni akka jiru ibiddaa ta'a jechuudha. Aalama kana jala deemee goda isaan seenanitti bakka isaan dhaqanitti laga isaan bu'anitti gaara isaan ba'anii jala ba'e namni hamtuu irraa isaan qabuu qabu eenyu anaafis Shee Jamaali fakkaatota keenya warra nurra gurguddaati. Si galtee kanaaf barbaachisummaan miidiyaa alhamdulillahi rabbiin irra fagoo dhiyeesseeti. Akkana mana tokko jiru aalamni kun guutuun ta'e yeroo tana keessatti namni hamtuu namarra gaggeeffachuu barbaadulleen ni dandee gaggeeffachuu katoltuu gaggeeffachuu danda'ulleen ni dandee gaggeeffachuu yoo warri hamtuu dalagu san qofaaf gad dhiiftee hawaasni kun akka fedhe haa ta'u jedhe hawaasni keenya harki caalu waan ta'eef. Aalamni aalama kompitiishinaati aalama dorgommii. Dorgommii irra jira. Hawaasni keenya diin hin baranne lafatti. Yoo taayitiin dorgomeette siba akka malee bara. Osoo biitii fiigu jirtu taayitiin fiigicha. Teessumaan tokkoffaa baay'ee dara beeka. Aalama fiigu kana wajji fiidee lammaffaa illee baatu nu ce'uu qabda beeka. Kanaaf hawaasni keenya hedduu diin hin baranne biyyatti. Caalmee warri sooshaal miidiyaa hordofu warra ala jiru. Warri ala jiru kun ammaan tana teekinooloojii rabbi bareechee fi haa qilleensarraan illee diin warra biyyaarra dammaqa haa qabaatanii malee osoo hin baratin biyyaa ba'an. Warri eega biyyaa ba'an diin harkachuun isaaniillee warra sooshaal miidiyaa irra jala ol beerra harkatan. Sheekonni keenya feesbuuk irraan gaafa barsiisan, fatwaa gaafa achiin deebisan, waasaap irra wal ijaaranii gaafa barsiisan, telegiraamaan gaafa barsiisan, zuumiin gaafa barsiisan, yuutuubaan gaafa garaayisan. Barnoota harkachaa dhufe warri ala jiru warra biyya jiru irra. Goota kan dhiifama godhi keessummaatu nuti ol seenee keessummaa eegaa turre asumaan akka waltajjiiti gaa bakkini Ustaaz Umar eessa jennaani wallaalelleedha jiraanii yookaan karaa waltajjiidha takbiirtaan akka naasimattan bakkuma jirtanii mi Allahu akbar jala khatamaa ishee wanna komantii jalatti Allahu akbar. Sagalee tun dhaga'ame malee manatti jira. Itti jiranii beek. Biyya Afrikaa irraa hin dhufe. Maashaallah. Maashaallah. Warra Afrikaa kibbaatti moo? Kibbaaniti. Warra Zaambiyaa. Zaambiyaa maashaallah. Qubadda baga nagaan dhuftan keessummaa teenya. Akkasitti qaama Najjaash irratti deebina keessummaa. Mata duree teenya ibsuudhaaf akkasuma naa qabadhu ta'e dhiifama ogula mansee afaan qabee Warra Afrikaa Umariif ibsuudhaaf sagantaan sagantaa sooshaal miidiyaati. What is social media waan jiru irraa kaanee feesisummaan sheekan keenyaa fi sooshaal miidiyaan maal walii qabaachuu qaban hawaasni keenyaa fi sooshaal miidiyaan maal walii qabaachuu qaban sooshaal miidiyaa keessaa yoonii fi sheekan darsa guurratanii maaltu uumama waan jedhu fi sheekan keenya sooshaal miidiyaa walii kana cimsuu warri da'awaa sooshaal miidiyaa walii cimsuu munshidoonni sooshaal miidiyaa walii cimsuu maaliif wanni kun cimuun hawaasni cimuudha waan hawaasa waan ta'e jecha waan jiru irratti mata duree tanarratti arraan tana guyyaa jalqabaa Sheekh Jamaal Haajii peejii Sheekh Jamaal Haajii irratti wal geenye mata dureen tana akkasiin nu qabattee akkasitti nu yaaddu jechuu barbaanneeti. Barbaachisummaan sooshaal miidiyaadhaan yoo namni waa beeku kun ol bahee waa dalagu baate nama akkasiitu hawaasa keenya jallisee fixa. Kanaaf namni waa beeku ol yaa'uu qaba sooshaal miidiyaa irratti irraa fagaachuu qabu jechuu barbaadeetuma. Baga nagaan nu dhuftan jennee jechuudha. Mee waan takka takka isin dura kaafnee jira dhaga'ullee yoo baattanii waan namni beeku yaadni hoggaanii fi ati haasoitis waan gosa takkaatii miti isaas yaaduun biraa dhufa gaafuma takka gaafattee jechuudha. Akkasii gizee garii nama sadaffaa haasoisiisuun yaada haaraa yaada sadaffaa fiduma jechuudha. Sooshaal miidiyaan yuutuubaas ta'e feesbuukni tiiktookni feesisummaa waan kana hawaasa keessatti maali waan jiru gaafilee hanga takka qabnaa gaafii tanarra jirra ammaan tana wanni amma isheen sirratti waan takka takka kaasee wanna jee atilleen mee akkamiin ilaalta feesisummaan isaa hawaasa keessatti darsa guurannee haa keessaa yaanu moo itti baanee waan kana haarratti dalaynu huu waan jiru. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم feesisummaa sooshaal miidiyaa kana waggaa kaastan waan takka yaadde gaaf tokko bikkee turre. Mucaa tokko karaa dadar kana wanni waan distiroon gartee kophee keessaa waa keessaa waan tana qabatee afaan Oromoo kanaan haasawaa xaraga kophee. Abu ati Oromoo kophee tana jedhan waa takka agarre isaa dhuftee jennee beekte. Obboleessoo jee wahuma jarri deemuun jala dhaabbatan malee ofirraa buqaasuu hin danda'anii jiru. Ofirraa buqaasuu hin danda'anii jiru. Waan jarri godhu jala dhaabbattee yoo goote malee ofirraa buqaasuu hin danda'anii. Kanaafin jalaan dhaabbachuu jiraan hin jenne. Amma sooshaal miidiyaan kun akkuma dubbisaniiti. Ammoo sooshaal miidiyaa jaan kana wanni qaceellootti qaqqabamee ilaaluu barbaachisu namni rabbii fi nama wal barsiisuu barbaadu. Goda namni jiru hunda seenee rabbii fi nama wal barsiisuun dirqama. Ammoo gonni amma kanarra namni keessa bu'ee. Gonni namni keessa galee keessa taa'u. Asi. Asi. Alama afuraffaa kana. Alama bara afuraffaa seenee isa sadaffaa bira oote. Afur kan itanii fi na dura tettee jirtanii. Gonni namni keessa tattaa'u. Kanama afeerullee hin barbaachifne. Ifitti dhufu. Akkasii. Ifumaaf dhufee namni keessa tattaa'u. Goda kana keessatti rabbii keenya kana mi'eessinee. Rasuula keenya kana mi'eessinee. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Amantii rabbiin nuu kenne ta sartifikeeta qabdu ta gartee ragaa gahaa qabdu. Talaal inna diina Inda Allahi inda Allahi al-Islaam. Rabbiin torban irraa rabbiin sartifikeeta kenneef mi'aa isiin qabdu. Gonni bakki itti namaa mi'eessanii itti nama yaaman goda hunda jala seenaniitu yaamudha. Maaliif laffaatiin ulamaan teenya laffaatu akka nama qilleensa irratti hafte jechuudha. Namni goda biraa duraa seenee. Wanni sooshaal miidiyaa yaantun bar peermuuduma kuduraa fi tokko bar katti lixee namuu keessa tattaa'u jiru. Yoo dhaqxee itti buute malee ala teessee tuma seenaa seenaa jette. Ala teessee seenaa seenaa taatu. Itti seenuun dirqama jechuudha. Sooshaal miidiyaan alamni amma nuti itti deemaa jirru kun alama addaa tokko deemu jirra. Alama nabiin sallallahu alaihi wasallam gana gahuu ta'a jee bardiin kun. Gana gahuu taa'a. Maa balagallee. Maa balagallee wannaar jee bar waan halkanii guyyaan bakka gee. Gana gahuu taa'a haga mana dhakaa fi biyyeetillee numa seenu tokko mana sooshaal miidiyaatillee itti walitti akkatti deemuuf ta'a jechuudha kun. Mee sheekha amma sooshaal miidiyaa irra jirra beektaa dur namni TV dha wanni namni hedduu irratti xiyyeeffatu. TV ture. Amma TV'n fi sooshaal miidiyaa kana TV'n kiisha nama galee akka jirutti. Mee garaagarummaa TV dhaa fi YouTubeaa, TV fi Facebookaa, keessaafuu TV fi YouTubeaa amma jara kana wal dorgommii seenee hamtu mooyee jireetta sheekhaati. Akkasi. Bismillah. Duraan dursinee egaa ammas mana yuutuubaan ani maqaadhaaf itti imaama ka haqiiqaadhaaf walumaan keessanii akkuma reefu isin galatoonfadhetti obboleessi keenya Ustaaz Umar dhufee as keessaan dubbachuudhaaf anilleen siin baga dhuftee nagaan siin jaa si duratti uummata galatoonfadhe yoo booda ogguun fi ilaalullee haa mul'atee jirran jaa. Tuunta kanatti aantu gaafii bareedduudha na gaafatte. Beektaa waan dhufe hunda tadabarte hin xiqqeeffamtu sadarkaa siidha. Laakiin ammoo hammumaan gaafa ijoollee irraan seema hammaan an arge. Gaafa duraa gaafa an ijoolleedhaa tokko nama raadiyoo guddaa fudhatee kaaseexaatti gara gaggaluu san ka'a. Aboo kaaseexaa sun itti kaayee yaa Allah maalin siima filaa xarbuusha itti kaayee akkasitti dirgim godhaa deemu. Bargaa namni san takkee mana dubraa fa'aa bulanii akkasi. Har'a amma deemamee namni tokko yoo akkasitti deeme kutte wanni hundi siqaa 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 deema. San duraas bara amma sun teephii kaasisa nyaatumi. Reediyoo ture beek. Reediyoo qofa. Abba biqilaadhaan biyya nyaata dura. Bar shillimaata fiigee barre Philips fudhatee jedhanii bar reediyoo fudhatee jedhanii. Amma eenyutu ammaan tana mee Philips jedhanii. Walitti dhufanii Amma beeki gammachuu jiruun qabinni gaafa sawwaasa. Akkasi. Abaluu bar raadiyoo qaba jedhanii jan gaafa sheema marrashaa maqdashoo irraa dubbatu san bar amna meeqa deemanii ilaal baadiyyaa tana keessa dhaqanii bakka muka muka jalaa takka ta'anii Akkasi gubbaa fanniseenni. akkasitti dhaggeeffatanii waa tokko waan maal neeraa lamaa gam maal janiin gasaanti hulduuree jaree isa dura waan san kakkannanii deeman janii bar dhagaan. Abbaa reediyoo qabu saniif. Dhagaa bitan goolee fide akkasitti toora neeraa lamaa kana taate akka Yaa dhagaa achi asiin eegaa yaa shee haa achi keessaas deema waan dhufe. Amma osoo deemamu dhugaa TV'nis ergaa isaa dabarsee deemuudha jira. Laakiin ammoo kun irraa shaashalamee kam ta'e yoonii fi mana hirribaa seente si wajji seenu. Konkolaataa seentu si wajji deemu. Gaara dheettu si wajji deemu. Ijoollee mana barnootaatti deemtu wajji deemu. Tam nyaata bilcheessitu. Nyaata bilcheessaa wajjiniin irraa fayyadamu. Ta duraan duraati akkuma silkii manaatii fi silkii kanaati moobaayil. Kala silkiin manaa bar mana jirti. Hogguun fi deemte wajji jirti akkasi. Gama biraatiin ammas wanni osoo nii fi nuti as jirru osoo kaan laalu jirtu hunda dabarse akkuma waan garba seeneeti. Walii bakka irraa dhiyeeffattu hin qabdu. Kam irraa dhiyeeffatta? YouTube irraa dhiyeeffatta. Wanni immoo bakka tana dubbannuuf hawaasni keenya dheengadda kaan faarsanii har'a kana faarsaniidhaa miti wanni akka nu hubachuu qaban. Wanni hubachuu barbaachisu akkuma reefu barbaachisu tokkollee akka arrabsutti hin jirre fahamuu qaban. Akka immoo ati reefu dubbatte kun xiqqaadha jedhanii kan tuffanne. Kun xiqqaadha jedhanii. Barra akkuma reefu dubbatte sheekh ati as keessaa maal goota jedhaniin hin jenne re. TV jira YouTube keessaa maal gootaniidha kan jirre amma arra bakka toon irra namni irra irra itti fayyadamuudha jiru akka isaa taate. Tanaaf dhufnee as inni quba qabaadhaadha. Jira. Kana godha biyya. Mee gaafii tana keessatti yoo waan hafin. Tanuma keessa tanuma keessa deebi'a. Ayyee tana keessa adeemna. Garaagarummaan TV fi sooshaal miidiyaa YouTube jenne akkasuma Facebookas haa ta'u TikTokis haa dabalatu garaagarummaan jirtu guddoodha. Dura akkuma amma raadiyoo namni bakka bakkaa walitti dhufee bakka takka taa'ee dhageeffatee waa kannee deema jechee Jamaal. TV illeen akkasuma ture bara. Mana viidiyoo jedhanii. Anni yaadadha ijoollummaa xiyya gaaf tokko. Habeennasoon na jira ijaanillee hedduun arku. Halkan bara habeennosoo jedhanii waan gaafa ijoollummaa nama dhuftu takkaa jedha. Waan sanii na dhufe manumaan amma laangee galu jiru kana warra sombaan nama dhawaniiti akkasii fayyada namni na dhawanii illee diddiiza wanni qabanii. Warra biraa umar kanatti kubbaa laalan jedhanii ijoolleen gandaa tun bargaa nan meessite warra baadiyyaati mi. Haa laaluun qaba garuu ijaan arku kamiin taanaan naasi qaba honnaan jedhe. Bari yoo dhagee waan arku gaatiif mosanu. Naasi qaba ennaan keetii wajji deeme. Wajji deemnee hoggaa nuti magaalaa dhiyaannee oloo takka baanu. Nama tokko rabbiin oofaan fide. Yaa waan nama kana ijaan arkoo hin beekaa nama akka ta'etu. Taa'a nuun jee gatteenye ka'a ol nu kaase gad nu teessise ol nu kaase gad nu teessise boodarra uleen nu tume. Maaltu halkan isin yaase jee. Yaa ana yaa baleessa mucaa ana biraa ce'e kaawgaa uleen nu jabaatte. Ana karaan ce'e wayin beekaa. Nama shakkaa akka halkan sana qabatte. Wahiin eegas booda tiifumaan laalaa hojii eegalaan. Hoggaa ganda keenya dhiyaanne ceetii mana taaziyaa tokko seene kanuma hin agarre. Gandarra babee ganda hunda oli goosee lafa kaasee qaba. Maaliif mucaan maal ta'e jedhee. Na jala seeneen na hime. Gandi keenya nama baadiyyaa irraa deemee TV ilaalu iyyaalomuuf deemee jedhanii dhiisan. Abbaan kiyya mana taaziyaa san keessa jira lafaan akka eegaa gana ati quraana dhiiftee TV ilaalu deemtaa jedhe. Duruu iyyaa oo mucaan iyyaalomee jiraatu minuma jedhanii namni hundi irraa illee qabanii. Eegas takkaa manaa gabbaa'ee laalleen baana. Gaafa san silaa hawwiin xiyya bargaa kan hin ijaan agarreen deemee siin jee bara. Waa tapha jabduu meeqa dubbiin tun. Gaafa sadarkaan inni qabu sadarkaa ajaa'ibaati bara amma amma zabanuma as dhiyoo kana amma zabanuma masar pilaanii kana gaafa Jawaar dhufee OMN gubbaa haasa'u namni wal bira yaa'ee mana TV'n jirutti OMN kana suuta irraa gad xiqqeeffatee waan qacqac godhullee dhaabee bara akkana gurra jala kaa'ee dhageeffate wal bira yaa'eetiin baana. Yeroo gabaabduu yeroo Arra OMN Jawaarii jireennaan kaafullee yeroon galeeti mana TV'n jiru dhaqee bootana dura guutan jeeqa akka bootaan duraan guutame taa'ee daawwataan baana. Osuma itti osoo ittuu wanni sana isaan dhufte feesbuuk irraa nas dhufte. Namuu manuma isaa taa'ee daataa muratee mana achuma daawwachuu eegale. Osuma osoo juu TV dhiisee kadeekiin gubattee achuma ofirraa kaa'ee ammanumaa TV dur xixiqqaa sanfaan waan bananiyu. YouTube amma amma waan kaleessa duraa dabarees ta torbaan dabartees ta waggaa dabartees ta yoomillee fiddee ilaaluu dandeessa garaagarummaan isaan qaban laa. Amma TV yoo teessee daawwachuu jiraatti haasoo tokko haasoo jira osuma laaltu osoo laaltu haasoo tokko yoo qote irra deebitee dhageeffachuu hin dandeessu. YouTube ammoo osoo dhageeffattuu yoo sagaleen takka tasiin galin kutte if duuba deebitee dhageeffata sababa maal jette si galtee waan dur achi gubbaan laalu sana namni maal godhe firraatti dhiise firraatti dhiisee maal godhe kabaadiyyaa jirus Facebook marra waa laala YouTube marra waa laala. Ka magaalaa jirus TV akka dursan deekii wali suuquu firraa dhiiseeti YouTube irraa qabaame wanti ichumarraa YouTube irra geeffatee taa'ee asii ilaala wifi manaa qaba. Numaa wanni hundi wal shaaraa deemti zamana dur TV xiqqaa tokko jira kurfaa xiqqishaa tokko san darbameeti ka iskiriinaa kun dhufe xixiqqaan sanis darbamee karra wayyaa dhufe sunis darbameeti kaamma waayila isaa wal qunnamu kun dhufe kaa silkii irraa barayyuu wal qunnamsiifte kaa silkii irraa waan laaltu ishii daawwachuu dandeessi. Yeroon tun akkanuma deemaati dur reediyoo anteenaa keessaa baasanii dhageeffatan santu jira osoo deemtuu xiqqoo wayi waraaban takka dhufte osoo jettuu takaasitaa dhufte sun kuttee tashakalaa dhufte osoo jettuu tanimoorii dhufte sun hundi haramtee amma tabulutus dhufte. Maaliif hin shaaramaan hin taatu quraana rabbiitii miti. Egaa nuti amma tana boodaas waan akka markuutee nyaaba rabbumaa beekama. Ammoo wanni rabbii galatoonfannu. Abbaan abbaa keenyaa waan akkana agarre meeshaa dhala. Si galtee reediyoon illee agarre inni. Reediyoo illee osoo harkin kutee nuti reediyoo limsiisanis garreetuma. Sababni keenya kana saffisaadha. Taraawii ilaala agarre taraawii sudeessi ilaala. Mana tokko wal cabsee namni foddaa tanaan mana walitti dhiibee uleedhaan kun asii nama qe'ee tanaa gayyaasa kun taa'ee asii dhageeffata. Haara hin beekne soomana dhageeffachuu jirra jee namni kun akkana mana tokko iyyaa. Akki san kuteeti amma akki kun dhufe. Arra waa laaluudhaaf baatiin dhalattee moo dhalanne iidiyoomii Facebook marra laalta. Yoo haasoo taate YouTube seenteetu michuma dhageeffatte. YouTube abaluu searchi goote Sheekh Jamaal yoo barbaadde Sheekh Jamaal Hajii jennaan siif gaffide YouTube isaa. Kaniin ambaasillee sagalee Sheekh Jamaal ta'in ambaasillee yoo jiraatte maquma isaa itti barreessinaan ni fida. Taati baaftillee yoo jiraatte numa fida. Maqaa kiyya itti barreessinaan akkasuma fida. Keetti barreessinaan amma Najaash jettee akkasuma fida. Namni keenya achirra galee dhimma achumarraa waa daawwata. Waan amata dabareellee ilaaluu yoo fedhe waan gaafa nuti areedan baasan illee yoo jiraatte dhaqee ilaaluu dandeenya. Taammee egaa rooyinee tunis yoo jiraatte ilaaluu dandeenya jechuudha. Kanaaf garaagarummaan isaan qaban guddoodha. An amma na biratti kamtu irra jaala. YouTubeii fi sooshaal miidiyaa ammaa kanaatu irra jaala. Maaliif jennaan yeroon dhaqqabetti hin dhageeffadha. Amma BBC yeroo namni dhageeffatu hin dhageeffadhu. Yeroo irra fuudeemu xabiimarraa akkasitti hin bare gaafa nooruu eeguun akkasi bare. Raayyaatti banadheetiin ooruu keessaa caagubbaan ispiikara qaba. Jala rafa goojjoo keessa. Woomaan halkan kana ta'a bulu na seena namni. Ani itti baneetiin rafaa bula. Hirriibaa tokko isin malee nan qabu. Manaa baaniin. Hirriiba keetti hin dhagaya. Hirriiba keetti hin dhagaya. Waatti banadheen. Guyyoo akkasuma. Manaa baaniin laayivii kan gosan taa'ee dhaggeeffata. Sagalee tana gubba shiddee manaa mallaalaa rafa. Awa hirriibni kanaaf bareeda. Amma BBC. Hattuun eeguufi. Hirriibaa osumaan jiru naa tolchuu eegalte ni turne. Dhageeffachaa deerra rafa hirriiba bareedaa tokko. Yeroo hirribni natti deema Quraan itti banadheetiin mataa jala kaadha tarmata akka ittiin rafa. Amma BBC fi maal maal kana yeroo irra fuutee mun dhageeffadha. Daqiiqaa 3 dhageeffadhu ana ajaa'iba sitti ta'u. Osoo daqiiqaa 3 dhageeffannee rafa. Yoo waa dhageeffachuu baadhe taa'atumaan bula hirribni hin qabu. Siigaltee yoo TV taate ilaaluu hin danda'u akkasitti booda deebi'ee dhageeffachuu hin danda'u. Arra biitii maalirra jirti ogummaa irra fuutee musanii dhageeffadhaa maana. Akkasi garaagarummaan isaan qaban tan yeroo fedhan ilaaluu dandeenyu. Sana immoo yeroo fedhan ilaaluu hin dandeenyu. Zeenaan kunnaan dhabamte jechuudha. Ija tuffeeti YouTube ilaalinaa dha. Ilaaluun hin barbaachisu waan jabduudha. Wal gargaara bakki bakka guuza feetu obboleessoo alatti nafinaadha. Keessumaa namni waa beeku irratti hirmaachuu qaba ammas akkana. Ahla sahla. Warri. Ani. Ayyaa. Waanin yeroo hundaa du'aayii godhuuf. Ayyee. Waan takka takka fatwaa gizeenii fi gaafiin takka gartee nama dhiyaatte wanni godhan. Dawwalee nama gaafachuurra asuma kana goota. Sheekh Abaluu maal jee jecha Abaluutti jecha Abaluutti fatwaa Abaluu maal jette hoggoonsii gaffite jechuudha. Taa'eetiin warra fatwaa Islaamaatii fi kitaaba Islaamaa taa'ee yeroo isaanii fudhatee Googilii irra naqesanii taa'ee du'aa godha. Dhuga wallahi. Ambari kumaaf seentensee wanni sana. Wanti isaa irratti laawwan namni Hagam takka waan reefu godhu hunda seenuu qabna jenne san hagam takka ulamaan Islaamaa namoonni qaroon Islaamaaf rabbiin kanne hagam takka laffa'ee waan kana gartee tolchee kaa'u jiraatu naa mul'ate jechuudha. Bakkittoon bakka namni waa beeku irratti hirmaatee keessa waa kuusuu qaba. Amma Feesbuukaa yoo fudhatte Yuutuubii yoo fudhatte bakki inni dhaabbatu bakka sadi maal. Fatwaa hadiisa tokko tokkotti namni silaa danda'ate hadiisa sanarratti maali wanni jira bara konseptii waan hadiisniif keessaa qabu laala amma ogaa madrasan nama qaraasan. Yaada walii galaa. Wanni fida ma'ana al-kalima ma'ana al-muraad maal jee siikaa istinbaat masaa'il waan kana hunda hadiisa tokko tokkotti silaa itti yaadanii namni afaan Oromootiin kaa'e anama barnoota tokkoon qaba kaniin hordofu. Wanni human resource bachelor degree waan kanaan humna namaa tana Haxanoo jirtu amma isa qorachuu jira. Barnoota saniin afaan Oromootiin akkamittiin harkadha jee YouTube keessa seenee gaafa laale. YouTube seenee laaleetiin warra human resource kana barnoota kana laale akka dubbii jaansanii maal godhu jirta barsiisaa jennaani waan naan galin takkaan nama galinii fi galchu jiraa jee akkasuma jira wani nan tokko kan nan dhaggeeffadha jechuudha. Irra jireessa afaanuma Ingiliisaan ma haasoo jira afaan Oromooti sehee. Laalee jechuun waan ilma akkuma kun insaanni jee maala kasabeeti irraa anfaquu wallaalee jeeni gaafa kan. Akkuma kun akkasitti Arabiidhaan akkasuma oomsan ta'e sooshaal miidiyaa kanarratti immoo ustaadan as kaasee jira waan hogga feetetti deebitee ilaaluu dandeessu kuusaa bareedduu takka. Kuusaa bareedduu tana namni irraa ala tattaa'urra itti yaadee yoo rabbi yeroo isaa kanne hadiisa tokko tokkotti istinbaata hadiisa isaatii wajjin masaa'ila gartee isa jala rarraatu wajjin waan inni isarraa fudhatan wajjin kokkotanii odoo namaa kaayanii irra bareedaadha. Wanni waan taa'u waan ta'eef jechuudha. Abdurrahman Hussein maal jette miimorii waan birallee dhabnu tajaajila kaan itti rakkifne jee Itti rakkisuun qaba jee. Dhagaase dubbii haafteewu gaafii itti aantu hojii wal qabatti. Mee sheekha gama shee deebi'u. Itti rakkisuu qabnaa jenne. Akki ta'uu qabu akkasi. Egaa bakki bakka dhaamsaati bakka da'waati bakka dorgommiiti. Namuu dhufee bakka itti sibsu. Hunoo tanaan qabaan irraa bitadhaa jettee waan itti absiiftu. Nuti ammoo irra waan bareedu namni bituu qabu nu qaba. Nuti karaa rabbii nama yaamudha. Da'waa karaa rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam karaa gaggaarii gartee karaa salafa dabree kana karaa nuti na yaamu. Akkam fakkaatti warri gara kaanii dalaguu fi warri gamana dalagu gool cinaa qabne dorgommiin teenya maal fakkaatti waan jiru irratti mee? Asirratti qabatama jiru qabatama jiruun si hima. Waan gartee haa. Nama da'awaa wajji goonu nama jabaa saahiba kiyya jabaa tokkooniin oo YouTube anis banuuf hin deema. Baniin jeen firraa YouTube kana. Wanni dhiifnuuf hin jirtu. Manguddoo gurguddoodhaafis hin dhiifnu. Arra qaalamni qilleensaanuma kana. Haa ol baanu hin jennaani aboo YouTube kana wayiif hin dhiise. Qalbii si cabuu taanaan jedhe. Maaliif dhiiftee hin jeen. Warri cirra taa'u kuni irra guddaa warra sirba fadhu jee. Warri gaggaariin ati silaa waan niyattu ni uun fayyadamu jee. Silkii tana warra sheekanii fi kuunii fi gurguddaan kun warra ni uun fayyadamne jee. Laakiin hogguun fidheeyxee kuun si biraa 200,000 meeqa ol deemee laakiin ati da'awaa islaamaa himtee hordoftoonni isaa meeqa jedhanii nama 20 nama 10 je'an qalbiidhaan da'awaa tana keessa nama cabaafin firraa dhiisinaan jee. Waa takkanumaan ta'uu hin jeen. Tami jee. Kuusaa bakka sagantaan tiyya teessu. Hillaalini hin jeen. Bakka wanni tiyya takka teessu. Amma aalima kashkii jee kitaaba irra gaaf tokko arge. Kashkii kana hedduu dubbatan. Sheeticha ija hin qabne gaafa Jamaal Abdunaasir kan ka jecha arawaa'ee ahkaa maali aqwaalee kashkii yoo ni fe'atte quuftee irraa achi hin baatu. Ka Jamaal Abdunaasir maarraa asiin arrabsaa oolta jeen jee. Gaafanni uummata fixu san. Silaa ija qabaatte hojii mootummaa irra si keenya maal kana lolta jennaani. Waan rabbiin ija na dhorkeef ni beektaa jeen. Maal jennaan akkumaan kakka keetii kana nagarreef jeen. Anni imaa ija dhabuu guyyaa soma arkuu dhabuu ati karabbiin guyyaa qiyaamaa karabbiin guyyaa qiyaamaa ati silaaluun teenya. Nama rabbiin hin laalle. Bar talaasatu laa yanzurullaahu ilayhim jee bar tokko zaalima jee keessa lakkaa'e miti. Nama rabbiin hin laalle an laaluu dhabuudhaaf galanni rabbii maaltu na hafe jee jee. Goota jee dubbataa beekte hogguusin jeen akka seenaa isaa san ammoo yoo bante guutamee taa'uudha jira. Maaliif uummanni yookaan ifiif dalagaa yookaan namaatti dalagaaf. Amma dhalootuma isa boodaatitu waan gorsa isaa guutuu kaa'e. Bakka kuusaa bakka meeshaan shaanxaa qayyaaruman ta'uu hin jeen. Amma gaafitee irratti si deebi'uudhaa deema. Garaagarummaan hogguun if ilaalte namallee ni rifachiifti. Dhugaa dubbachuudhaaf. Sadhiiroo sooshaal miidiyaa kanarra islaamni hin jiruu si godhachiifti. Akkamitti si godhachiifti? Yoonii fi waan biraa hordoftoonni waan biraa. Bara hordoftoota reefu wanni dubbanneef wanni heddummina feenuuf jenne hedduu bira gahaa feenne. Kasimire ergummaan tun bakka hedduu gahuudhaaf jenne. Wamaa kasura fawwa ahabbu ilallah wa sanka. Hamuma heddummattee rabbi bira jaalatamtiisan. Yoo nyaata bakiilaa kan namni itti dhufee nyaata fuudhee mala baase seenaa bakiilaa keessa akka jirtu. Yoo akkas taate malee wanni kanaa heddumaa gaarii. Kasimire garaagarummaan hogguun if ilaalte hordoftoonni fakkeenyaaf waan islaamaa tanaa fi waan islaaman ta'in oo gizee garii namichaa beektaa mana kana jira jaartiidha waa himuu fadhe. Eegaa sabuma jaanka ishaaraan irraa wallaaltee mire hawaasuma fuudheeti. Afaanuma Amaaraan beektu ifumaan hin beektu namarraan beektu jeetti gallakkise jee. Akkasii uummanni keenya yoo fi ifumaan beeke malee waan asirratti illee dubbachuu hin taane jira. Hogguun fi annu ishaaraa irraa ni beekan. Wanni biraa namni biraa waan kunu hawaalee nasame diume isaa oli. Wanni islaamaa keessattuu wanni nama keenyaa gadi. Sadhiiroo heddumminuma kana heddummina qoshaasha heddummina faayidaa hin qabne rabbiin nu godhe amma jettutti. Tokko kini naan jee yuutuuba kee kana yoo ni guyyaa tokko miliyoona hin seenne ni eeyda. Sagantaa afaan Soomaalii mee irratti dalagi naan jee. Antarajii afaan Soomaalii kaa'ame. Takka jee. Mee yookaan afaan Amaariffaa irratti guyyaa tokko laale nama mee irratti dalageessi jee. Maali hin jeen namni bira keenyarra hedduudha hin jeen. Hoo naan jee seef hin galini naan jee. Mee tokko laaluu malee akkasi quba isaa sun akkasitti akkas jee hagattu. Maatii ta'ee ida'amuu jee. Ani imma karaa gabaabaadha gaafii ati naan dubbat jette guuneef hin deebisaa laalu. Garaagarummaa guddoo. Ni jirti garaagarummaan. Guddoodhaa jira. Mee jirru saanas gubbaan tarkaanfadhee guutuu akkasitti haa dhufu. Waan takkaan dhiyoo tana ani CRBtiin jalqabe quba qabdan. Waan sagalee bareechituu wannaa sana. Ringitoonii. Waan kana ergumaan ifiif hojjedhu eegaleen seenee ilaale. Fakkeenyaaf sadarkaa biyya teenyatti haa eenyutu waan kana guddaa qabaa eenyutu maal ja'a waan jiru seenee ilaalu eegale. Maali wanni eegalte san? Sagalee bareechituu 822 irratti dawwalanii sagalee nashiidaalee tana gartee walii hidhanii hoggaani bakka xiit jettu san akka nashiidaa jettu godhan. Waan kana akkasi. Muuziqaanis ni jira. Mazmuuriin ni jirti. Nashiidaan ni jirti. Waan kana takka takka sii fida. Afaan Oromoo, afaan Amaaraa, afaan Somaalee, afaan Ingilishii weebsaayitii seentu jira. Afaan muuziqaadhaa, haa amantii, haa aadaa akka jira beek ni ilaale. Biyya tana keessa eenyu takkaffaa jira beektaa? Takkaffaa hogga jaangaa. Takkaffaan tun walii lama beek. Abaluu takkaffaa ni qabaa jaan. Itti aanallee hin qabu hajaan hin garree. Katti aanallee isuma. Katti aanallee isuma. Itti aan hanga 10 moo hanga 10 wayiitti isuma. Wallisaa afaan ni beektan inni sani. Ni ilaala jedha qammaa sitti waliisi. Tanaaf laal. Mee lakkoofsattiin si himamu. Lakkoofsattiin si himamu. Meeqa qaba beektaa? Inni sun. Inni sun muuziqaa tokko irratti nama miliyoona 25tu subscribe godhe. Muuziqaa tokko. Muuziqaa akkasuma gaa miliyoona 20 ka godhe hama ka takkaffaati ka miliyoona 25 tokkicha kanarra qarshii meeqa fudhata beektaa? Takka irratti nam tokko irra qarshii 4 fudhata. Warri akkasii gurguddaa tooppiteen warri jedhaniin qarshii 4 10 fudhata kaan qarshii 2 2 fudhata. Qarshii 4 jechuun tun nama miliyoona 25tti qarshii meeqa? Amma bakka jiba fakkaatti beek. This reality dha dhugaadha. Qarshii miliyoona 100 fudhata. Kanaattu sitti as deebi'a. Parmanzi. Parmanziidha. Tokko farsan itti aanaa tokko farratti. Itti aanaan tokkoffaa akkasi. Hatti aanaa akkasi. Hatti aanaa hanga kudha wayitti. Sun hundi isuma maal? Dhiisii hundumaa amantii fi maarree kana dhiisuu. Barsani bara. Afaan Oromoodhaa beekaman kan lallabu eenyu? Irraa bantu. Qaama nama 400,000 hin gahu. 500,000 fi akkana. Khabar amma yoo hedduminaa jarri kamtu hedduu. Bar waan garii jeetii waliin. Tanaafi. Tana haa dabaafatanii haa dhagahu namu. Takka ji. Karaa biraatiin gaafii biraatiin si qaba beek. Sanii miti. Odoo reyaalitii wanni kama jennee kunis qabatamaan jiru bar sheekan keenya kanaatu hin dalagne saniif waan bareedduu hin dalaganii waan amma kallattii yuutuubaatiin da'waa bareedduu godhuu keessatti fakkeenya Sheekh Jamaal Haajii dhuguma san ittiin baane viidiyoo bareedduu yoo istaandaardii viidiyoolee afaan fedheetii hojii dorgomuu taates dhuguma waan bareedduu dalaga. Odoo afaan biraatti dalage akkana hanqinni wanni ja'an kun ni jirti akkamiin ilaalta waan kanaa jechuu barbaadeeti. Chumaanuu yaada kiyyallee ibsadhee beeka hedduun. Yaada bareedaa ibsite. Keessan irratti tuqeetumaan sanuma wajjii waliin oofa. Ayyee. Kanuma Najjaash 82 822 jiru kana. Boo Najjaash wanni takka tolche. 822 hin tolche. 822 waan takka tolche Najjaashi. Achirra dhaqaatiiti waan san tutuqaadhaan jenna. Waan waan san jennaani awon raadii jentu inuu naan jeen. Maaliif hin jeen? Ni boonan naan jeen. Isaanuu keenye subscribe godhaa lamaan jeen isaan warra follower qabu isaanuu namaan godhani. Hin godhu naan jeen. Hai. Duuba ati yoo isaan godhuu baatan ati yoo godhuu baatte ati yoo maaliin jeen? Wala qixxaattanii. Laata kan miliyoonaa sanoo warri miliyoona meeqa jette miliyoona meeqa qabate? 25. Warri 25 sun Seenee halaalu namu. Hoggaasanii? Ibsan. Beekanii godhu. Isuma faana. Isuma faana. Hoggaa kanaan yoo ati godhuu baatte ati hoo maaliin jeen ati hoo maal hin jenne. Ati inni isaan kanamaa subscribe namaan godhan yoo nu godhaa jiran namaan dhageedhi jette ati hoo hoggasa maal taataan jeen. Kakeedii diyoo maal ta'an jeen kakeedii diyoo maal ta'an jeen hoggasa. Zeeruma lakkaa'u. Gallakkaa'uu taate taatu jeen. Jennaani wallahi waan hin taane sammuu keessa dalaitee naa jeen naa kottu naa godhi naa jeen ni godha. Ni godha naa jee jechuudha. Amma bifuma san ilaal viidiyoo bareedduu dalaguu wallaalleetii miti. Akkas. Jecha babbareedaa dubbachuu wallaalleetii miti. Gaafa namni sadarkaa si godhe. Odoo jecha babbareedaa isin keessan san dhiisi jajallaa tokko keesse. Bravo! Waan dhiirti jettee. Jaaniit moo jaan. Walaa waan dhiirti jettee jedhee wal jalaa fuudhan jechuudha. Wanniidha. Amaddiini guyyaa tokko kiyye jenereeshiniin amma nuti keessa jirru kun jee dhabi cabsi cufi kanuma mataa keessa guutee jira jee. Sirri. Misoomsi jaari jaarame maal jechuu fudhachiisuudhaaf yeroo nurraa fudhataa jee. Laffaati fedhaa jee. Nama keenya kanaatitu kana nurraa dhiisii bare laal. Akkasii. Kana nurraa dhiisii bare malee wanni ti wanni dubbatamtees bareedduudha. Wanni chi gubbaa kaayamtees bareedduudha yeroo waan bareedduu bareedduu akkam beektaa jecha rasuula rabbii qur'aana rabbii sallallahu alaihi wasallam wanni bareedoomina kanaa olii numa hin jiru dhabbichaa ollaan dhabbichaa ollaan jechuudha wanni amma nuti yuutuub irraa haasa'u deemnu muuziqaa isin irra guuruu deemna koottaa jechuutti hin jiru. Wallee takka gartee maasoo isin jenna dibbee isin dhoofna koottaa jechuutti hin jiru. Ergaa amantiin islaamaa qabdu yoo munashida taate ergaa munashida tooppikii takka fudhateeti akhlaaqa irraa fudhate akhlaaqa irraa akkasi kaa'ee akhlaaqni hangam takka akka bareedu amantiirraa yoo fudhate seenaa siiraa rasuulaati irraa yoo fudhate hangam takka akka bareedu kana si dura lafa kaaya Wanni waan sanirra bareedamee isa jirti. Hin jirtu jechuudha. Waan bareeddus dalaguu wallaallee numaa fi isaanis rabbi haa qajeelchuu jira waa tuttuquu amananii. Sheekhanas yoo as keessa waa hafe tana kaaftan yoo haaraan sii kaasa irraa gaffiti irraa gaffiti irraa gaffiti irraa gaffillee tatti aanu dabarre. Akkas ayyee. Namni keenya kun beektaa waan saatana uumattuu hin beeku. Akkas. Hedduu gabrummaa jalaa ni turre waan ta'eef wanni sun nutti asartee jirti. Wal jabeessuurra ganda jabeessuurra beekna. Akkana irra gammanna. Billaachi kee fuuldura irra waan qabne dhagaa uwwisaa jan beektaa goblaa. Kasilaa ifuu nu fanna. Sheekh Jamaal akka amma subscribe isa godhu isarraa eega ji. Inni nuu isarraa eega. Akka kaan ammoo akka isa subscribe godhu irraan eegu kaan. Kaan irraan eegu. Kaan irraan eegu. Kaan bakka silaa namni isaa galatoome isaan jiru tana bar nama kee tokko yoo guddifteef guddisuma. Waan kee takka yoo guddifteef guddisuma. Amma meeshaan nuti ol baafnu guutumatti gabayaan qabdu dilas afaan keenya akkuma jiruttuu hin baana barreef qaabatanii jirtan. Sirba warri biraa sirban hangam takka kan namni irra godhatee fi Sirba keenya sirballee yoo ta'e jechuudha. Yoo sirballee ta'e kan namni Oromoo beekamaan sirbe hangam takka namni kan irra godhate. Ni beekna ni garra. San namni isaa akkuma jirutti irra godhate. Namni isaa akkuma jirutti irra godhate yaadnu. Keenyallee ni dabalamee wajji irra godhatee jira. Akkas. Keenya kana jarri fedhan irratti hin godhatan. Keenya hanga tokko godhatee jira. Maa dalaga maa qabsooyta qabsoonni ati sun tamiisiin gosti qabsoo yoo ta'u qabsoon ta'in. Haa odeesse. Laal maal jette keenya hasaanii keenya wajji godhee jire. Hasaanii keenyan godhatan. Haala hasaanii hundi akkuma jiru godheef. Keenyaas itti dabalameef. Keenyaas dhaqee itti dabalameef. Keenya keenya hanga tokko godhe. Keenya kun kammoo hin qabsaa'u jee dhaqee. Isaan hin gooneef keenyummaanuu amma tokko godhe. Amma tokko godhe. Bara yoo hojii dhiiftee teesses. Indalti firan qabne masaanuu bira sokkitii jambee daakoo jaarsitti fe'e. Siigalteera. Namni keenya kun nama dhabee bakka biraatti kan sokkine jee namni keenya kun tattaafachuu jira. Garuu namni keenya wal bira sokkuu hin beeku ganduma sokka malee. Laa siigaltee. Masaanuu bira sokka malee nama isaa biratti hin sokku. Amma bar dubbii ajaa'iba. Wallaahi siin Amma ati hojjettuus isaan karoo biraa yaana hojjettuus karoo biraa yaana akkuma amma ammadiinii jettan kana carraaqqii guddoo nama fe'isa nama keenya kana as deebisuun waan bareedduu namni keenya waan hamtuurra jaalachuu eegale amma isin tolchuu dhabnee namni keenya achi yaadatan namni keenya dhiiroo akkasii jetta badhe gisee garii hoggan nama qabattee dadhabdee namni keenya nama fayyaarra maraata irra fedha mee ajaa'iba rabbiiti wallaahi bir dhugumaan isin jechu jira nama fayyaarra maraata irra fedha nama dhugaa haasawurra kijibu irra fedhan amma dhuguma rabbiitti hadiisa nabii ka dhugaatii fi jecha rabbii ka dhugaa salawaatu rabbi wasalaamu alayhi deebisii jechi maraataan juun kamtu wal cinatti irra ilaalamu jira jecha maraataan mataa faaggaa tokko dhufee as gubbaadha dhugee isaa akkana jechaa deemu haasiin beera keessa kufee u'uu jedhe ati immoo teessee asii farshoon dhugina ati hadiisa himu jirti kee kana hin dhageen maraataa farshoo dhugee kufusan irra ilaalan asii galtee ka maraataa farshoo dhugee beerarra kufee asii ganda yiisuu kana ilaalanii sii farshoon dhuginaa jee akka namni walirratti hin kufneef qajeelfama namaa kan nu jiru kana sin laalanii siin jee kamirra fedharree amma dhugaarra kijiba nama fayyaarra maraata fedhu jiran jechuudha. Tungaama maal ta'e? Hafiirra hambaa. Hafiirra hambaa bar maraateetuma jiraa namni keenya bara nama hiruu dhabe heddummaataniitti nama hiruu dhabe malee namni keenya fayyaa hin qabu. Ni hin akkan jenne biyya guutuu maraate. Amma abaluu tokkootu sirba gadhiisee jira jedhanii bara feesbuuk irra gisee ol baasan haa irratti kanaaf akkas haa goonu jedhaniitu walitti himan. Akka yuutuubni isaa irra cufamu haa goonu jedhanii walii himan. Nama miliyoona meeqaa dhaqee ilaala keenyummaan. Irra cufna jee irra cufna jee. Cufu wayii beekaa cufu beekaa dhageetuma laalee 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 keessaa ba'a. Hasaanii hundaan laala keenyaas irra cufna jee dhagee laalee fi waliin heddummaatan. Nama keenyoo gandi akkanaa jee dhufee laalu. Siigaltee eessaa waan akkanaa baasanii jibba ajaa'ibaa irra argama. Alaa kullee namni keenya kun if baruudha qaba. Amma yeroo isheetu gaaf tokko haasofsiisanii waan jee maaliif isinii kun beekamtii hin qabdan wanni isin dalaydan beekamtii hin qabdu maal maal jennaan afaan dura nuuf dhalatee jee. Nutiin afaan dura dhalatee gabra afaan nu booda dhalatee innis gabra saniif hin laalamnee jee. Saniif hin laalamnee jee. Amma haasofni keenyaas sagaleen nuti waraabnus viidiyooleen nuti waraabnus dilasii miti garuu nuti dhugaa haasa'u jirra. Jecha rabbii rasuula haasa'u jira sallallahu alaihi wasallam. Namni ammaas dhufee gaafa dhageeffattu waan fi guddisu jira gar tokkoon. Gama kaaniin hadiisa barachuu jira quraana barachuu jira siigaltee. Shoora afaan Oromoo guddisuu keessatti namni sheekoo itti nagam jiru beeku. Mataskaanni Oromiyaa keessa tuulaa takkaa jira cherchiin tuulaa takkaa jira afaan Amaaraatiin dabarsaa ture. Nama afaan Oromootiin walaloo hanga raayyaa katabee jira. Hin jiru masjiida keenyarraa masjiida raayyaa irratti hidhadhaa jennee dadhabne. Laal masjiidni keenya durirraa as kaasee masjiidni keenya afaan Oromootiin gorsan khutbaa. Ichi ol bee quraana kan afaan Oromootti hiika. Sun gandi silaa Oromiyaa keessa faca'ee kana mataskaanii heddummaatee churchiin heddummaatee jirtuun afaan Oromoon dubbatan. Si galtee shoora afaan Oromoo guddisuu keessatti illee sheekonni galata qaban. Afaan Oromoo guddisuu qofaa miti. Hawaasa kana ibiddarraa bilisoomsuu keessatti illee hawaasa akka nyaadhamne shirkii irraa gara tooyidaa fiduu keessatti illee shoora guddaa qaban. Wajji jireenya keessatti haadhaa fi abbaa wajjin jaarsaa jaartii wajjin hawaasaa wajjin ollaa wajjin nama amantii hin qabne wajjin illee akkamitti akka jiraattu si barsiisan. Garuu hawaasni keenya waan guddoo dhiisee waan xiqqoo jala deemu jira. Hundee dhiisee damee jala horiiu jira. Damee rarra'u jira. As deebi'aa hundee tanatti if guddisaa if tahaa nama if ta'eetu nama ta'ee nama biratti illee beekamtii harkatee mul'ata. Yoo namuma tahaa oolle yoo if ta'uu hin baanne yooma if ta'uu akka ta'e eenyuun na dhibu jira wallaahi. Dhiiroo kana caalaa gaafa kanarra barannee kanarra guddannee kanarra turree umriin gara dullumaachi garagallee if barree wal barree if taana yooma if taana na dhibde beeyte. Osuma if hin taane addunyaa irraa jirru osuma nama taanu katakkaa if hin ta'in kafitti hin gammadin ka walitti hin gammadin ka walirraa hin gammadin akka horrakkoodha as deebi'a. Amma ijoolleen tajaajila Islaamaa waan Najjaash reefu jaansan irratti baay'inaan ijoolleen tajaajila Islaamaa akka amantii Islaamaatti muuziqaan haraame. Muuziqaa dhageeffachuun haraame. Nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi zamana boodaa uummata tokko hordofa. Warra farshoo fi muuziqaa halaal godhatan jedhanii hadiisaan dubbatanii uummanni san qixaaxa akkam akka argatan dubbatanii jiranii akka Islaamaatti haraame jenne. Amma ijoollee teenya hedduu waggaa irra dawwaltu silkiin isaanii muuziqaa yaamti. Muuziqaa yaamti. Muuziqaan isii yaamtuun kunillee mazmuuraa yaamti tuun muuziqaa warra afaan saba biraatiin yaamti. Irruma godhata malee kamtu kiyyaa kamtu diina kiyya takka irra hin kaane. Alaa kullee ala wanni jechuun ni barbaade bara asumaan dhaamsa walitti dhaabbata waan ta'eef dabarfachuu ni barbaade. Amma amma Najjaash fa'aa waan kana dalagan raayyaa dalagee Abdurrahmaan Hussein fa'aan dalagan nama hedduu dalage. Nuti illee numa dalaginannee karoora qabna. Namni keenya as deebi'ee maaliif nuti waan kana gaafa dalagnu namni keenya hanga tokko muuziqaa irraa haram dhageeffataa oolee ittiin gubachuu irra as deebi'ee waan irraa barachaa waan dhageeffatu hin dhabin haa dhageeffatu jennee waraabuuf jirra. Jira barsiisu jirra, seena barsiisu jirra, hadiisa quraana keessatti itti himu jirra, shirkii irraa gara tooyidaa yaamu jirra. Akkasii mee waan kana dhageeffatee gaafa inni irra godhatu nama tokko asiisa dawwala shirkii keessa jiru. Wanti nuti asirratti ol baafne tun shirkii irraa fagaadhaatti. Namichi osoo hin jaalatin isa dawwalee waan san dhageeffachuu jira. Sababa maal haasoo jechaati ichumaan dhaamsa kana fudhataan baana namichi kunillee. Waan akkanarra godhachuu osoo qabanii muuziqaa irra godhatanii tuma yoo waan hin taane dalaganii sanicha qarshii kafalaa oolan qarshiin silaa ta'u irraa gaafachuu teenyu irraa gaafatamuu teenyu. Eeysaa fiddee eeysa baaftee kanaaf qarshiin teessan bakka hin taanetti hin bahini hadiisa nashiidaalee garaagaraa waan babbareedduu dhaamsa ergaa qabdu. Karana dalagan garana deebi'aa isinii jechuu osumaan dhaamsa dabarfachuu barbaadeeti iftahaadhaan isiniin jaa hawaasa keenyaan guutumatti. Maashaallah. Kabajamtoota daawwattoota keenya tun sagantaa marii sooshaal miidiyaan fi hawaasa keenya waan jedhu irratti mari'achaa kan jirrudha. Boqonnaa gabaabaa booda walitti deebinaa nurraan fagaatinaa isiniin jenna.